oduu ammee amma nu dhaqqabee isin dhageessisan jaa reefu gaa waliin dubbannee turree dhimmi Abdii Raggaasaa dhimma amantaa wajji akka waliin qabannee akka fashalu goonee jirra. Nuti haqaaf nama haqaaf dhaabbatee amma garuu obboleessisaa shira kana ka hojjate tohonnaa jala oolee jira. Akkumaan isin jee waada isin seenee namni waan akkanaa kana hojjetu seera jala ooluu jennee dabarsinee turre mootummaan Itoophiyaa baay'ee nu kabajuu keetiif galatoomi. Mootummaan Itoophiyaa nu kabaja. Maaliif yoo jettan mormituu kabaja. Nama haqa dubbatu kabaja. Girrisaan kabaju. Na amana yeroo dhibba takka oli laale mootummaa Itoophiyaa. Mootummaan Itoophiyaa girrisaa abadan numan kabajne inni. Nama dhugaa garuu nama isa qeequ, nama isa arrabsu, nama isa mormu hin kabaja. Mootummaan akkanaa nufaa jiraatu. Dhugaan isin hin arra na gammachiisteewu. Maaliif girrisaan dhageessu nu dhageessa. Girrisaan faarsee bulaadha. Faarsee bulaa mootummaa jettanii minoo girrisaatu faarsee bulaadha. Nama dhuunfaa gama amantaa gama gosaa isin kana jala deemtan. An dhugaa jirtuun isin hima. Kan faarsee gosaa amantaati. Faarsee bulaa gosaati. Faarsee bulaa gandaati. Kan gosa kan ganda kan amantaadha. Malee isin sammuu keessanii nama xiinxaltanii waan jetta waan namni tokko waan maxxansite abolu akkana balleesse asoo addan baasne nama jala fiidan. Ndaw faarsee bulaa biltsiginnaatu isinirra jira. Isaan maallaqni kafalamee fi maallaqni kennamee fi faarsa mootummaa. Isin garuu darasaa TikTok irraa mataan lukkubsitu hunda akkanuma faarstan. Faaxee binti maarree faaxee fitti maarree kanis. Warri waaqayyootis akkanumatti warra wangeelaa dhiisee ajandaa oofu wanta jettan. Isin faarsee bulaa sobduu waa taataaf mootummaan illee isin hin dhagee. Nuti gadi baanee yoo itti aboo waan akkanaa jira jenneen amma gadi baanii toonnaa jala oolchan seera uummata seera qabsiisan jirtu. Nu dhageeyan mootummaan nu dhageesse. Abiyyi Ahmad follow walitti qabu. Haa ilaala. Abiyyi Ahmad follow na godhee jira. Ana follow godhe. Isin kakkana nama tuffattan kan. Abiyyi fi Zinaash follow kiyya qaban. Follow walitti qabu. Shimallis Abdiisaa hojiidhaa follow walitti qabu. Warra godinaa hojiidhaan follow walitti qabu. Yoo haqaaf dhaabbatte rabbiin illee si kaasa. Haqaaf dhaabbadha. Hin faarsinaa. Amantarra dhaabbatanii warri kiristaanaatiis, warri islaamaatiis, warri gosaatiis gosarra dhaabbatanii osoo hin taane haqarra dhaabbadhaa dubbadhaa wanni isin hin jiru kana. Waa hundumaafuu gochi amma godhame kun silaa ramadaana kanaan beenxeetiitu asiida itti naqe jettanii hawaasni kun yoo walitti bu'e sirriidha moo dogongora barreessaa haa. Haka nama hakan feetan isini. Haka dhugaan dubbachuun barbaaddanii bar. Isin waaqayyoon keessan nama bar. Abbootii amantaati malee waaqayyoon keessan abbootii amantaa yoo dogongoratee dhaabbachuu qabu jettanii warri ortodoksiitis warri islaamaatis warri beenxelleen yoo karaa malee deemanii ajandaa ala deemanii barnoota dhiisanii wanta ja'anii shaqqalaa isaanii jabeessan dhaabbadhaa jechuu isinirra jira. Wallahi isin hin jaa. Amma reefu wanni gochi guyyaa irraan godhame Abdii Raggaasaa beenxeetu asiidatti naqee kaa islaam Allahu akbar jechuun kuni maal jechuu? Hin fudhannu isinirraa waan akkanaa kan. Maaliif hin soba? Maali qoy amma wanni inni haasa'u jiru si galee Abu Musaab wanni inni jaa jiru yoo jaarsaa jaartii wallolte yoo namni islaamaa tokkoo fi namni kiristaanaa tokkollee dhuunfarratti wallole yoo yakki tokko nama lama jidduutti fedhu islaamaa haa ta'u fedhe kiristaanaa haa ta'u nama lama jidduutti lola bu'e
kara gosaa kara amantaa geessuun dogongaraadhaa miti obboleeyyan kiyya. Dhimma kana bar dhimma faamilii keessaatiimi. Yoo numaa uumee namni tokko nama islaamaa tokkoof namni kiristaanaa yoo kan wallalu ta'e kabbadaa fi Maammadii gabra madanii fi Maammadii wal dhumate nama lama dhuunfaa la wallolee malee maaliif amantaa jala fiiganii dhaabar karaa amantaa naquun? Ani jechuun haadha warra isaa haa ta'u waan fedhe haa ta'u amantatti hima achi harkistani. Fedhu amantuma isin jettan sanuu haa ta'uudhaa baran. Nama dhuunfaa tokko maaliif namni dhuunfaa wal dhabee yeroo hunda nama Finfinneetti wal loleef Su'uuditti hudduu muka wal neetan. Miskiina karaa deemu jechuudha. Kuni dogongora wanni akkana ka wal lolee Finfinnee irratti waliidhaan TikTok irratti Ameerika irra wal lolee TikTok irratti isin miskiina karaa deemtu mukatti neetan. Kuni dogongora gosummaa jaahiliyyummaadha kuni. Nama dhuunfaa lama ka wal lolee rakkoo uume amantaa keessa neexanii namni akka gosaan tagoosaa milkooytan haadha miskiinaa boochistan amma karaa amantaatiin dhuftan jechuudha. Konkumaa usinitti hin dhiisnu nuti. Konkumaa akka mana haareetti walitti baana. Nutu gaafa san firraa isin dhiisneeti malee gosummaadhaa akka injifattan silaa nuti gadi baanee dubbanne gosummaa san ummootan. Yeroo dhibba tokko isin himne hay Muniirii fi obseen guddataa yoo wal lolte islaamaa fi kiristaanaa wal lolee hay yookaan Wallaggaa fi Harargee wal lolee nama dhuunfaa wal loleef daa'ima xixiqqoo Ameerikatti nama wal arrabseef bar nuti ni beeynaa bar beekaa isinitti dhiisne muka walitti naqaa jennee keessaafuu warra kibba bahaatii fi warra bahaa kana beekaa isinitti dhiisnee bar sagalee isinii da'uu dadhabneetii miti jaahila waan taataniif nama Ameerikaa shiishaa dhugaati jiicaatii qamaa barcaa digdii godhee waa'ee gosaa haasa'ee ati muka biyya arabaa kanarraa muka wal neexa. Achiin wal cinaa jiran gidaara achi wal bira manni isaanii waliin maxxansaadha. Ilaa yoomii ummata keenya kana walitti buustan arra harargeen gostish harargee keessa jirtu kiraa manaa waliin galtu nasitti himaanaa waa'ee biyya arabaa guututti magaalaa guutuu information naaf beekaa. Sababa nama dhuunfaatiif jettanii nama dhuunfaa fuutanii amantaa keessa geessitanii kana dhiisaatii haa gargaarru balaan irratti bu'e ustaada keenya haa gargaarruun waa tokko ajandaa kiristaanaa fi islaamaa dhiisaa akkaawuntii isaa kaayaa akka Haydar Abdii bilisummaallee naatiyu dhimma biraa maarree harkaa qabanoo dhimmi kun kiristaanaa hojii waliin qabu jettee dubbachuu qabda. Atuu wayisi keessa jira. Maal jechuudha akkas dubbii tana kiristaana akkana godhee musliima akkana godhee dhiisaati akkaawuntii warratti maallaquma naqaa waa'ee maallaqni haa gargaaramu lakkii wanni kun amantaa wajjiinii miti sababa amantaatii miti jedhuu qabda. Haydar Abdii bilisummaa viidiyoo harkeetiin jira. Dhimmi kunis waan asirratti dubbatanii miti seeraa dubbachuu qaba. Waa'ee maaliif seerri dubbata? Ati sooshaal miidiyaan seeraa ummata sobduus tasgabbeessuu qabda. Ani isiniin hordofuuf jira amantaa Benteetis, Ortodoksiis, Islaamaas warra tiktokii kana. Ummanni kaan akka warri gosaa jaahila haa jennu. Warra gosaa afran kallo itu anniya maarree amma faashina kanaa dhufe dhiyoo tanaas. Hay Arsii Jimma Wallo jettan okay warra jaahila jenne warri gosummaa kun isinoo warri amantaa ta'u yeroo hunda isaanii isinii wangeela lallabuunaa garuu
إسني حديث دبتنا قرر قرب بجارتني قري ماري قري وانجيلا قري شهادة كري يسوس فت حواسا وابرسيسا حواسا مخولين نقوخنا قديبا هاتي وابرسيسا حديثا في قرآن برسيسا وانجيلا للبا مالي يرو هندا قرر أماتا قبلا ما دي دمي أفوري راونتا قري ماري نمخم سيدي تايلا مالي ولتي يسوس كنا نبي محمد الربسة ما ولتي كيستر أمانتا خنا كريكرين كنامتي أمانتا نما ريسبكتي قوتيتي نمتي ولتي داولي قوتيو كريكري لهم انتنجتا وهندو بافو وانتي هندا أمانتا أكا ورا قوسات تيو كقدي بتنتاني أني ورا أمانتا وجدان شيخ موسى سوالا شيخ علي جمّا شيخ عبد السلام كدير قديباتني درسها في وري خانيس كيس قبر ميكايلي في جيس مارين هنتي قديباتني باستر هندينيس قديباتني إجومتا كان اتيمو قبدان وان رونفا هندا هاسا كيسا أكا هنيني وان كان أكا دابان وامنشاني سيدي قودا شيكوتي رايس كيسي رايس باستري رايس تيك توك هيرا خاتيانو نقودان ريسبكتين قدو خوني نبي ريسبكتين قدو خوني يسوس بريسبكتي قدين هاسو أمتا والجيبسيسان أمني والجيران أبتشو إيسي خان أمانتا سلاما جلت لغوتي خان بنت جلت لغوتي خان أرثوذكسي جلت لغوتي يو انت جن نمني كينيا واتك والغرغارو إيسي نمني أكا دينا واللال واني ناني هاسو كان لا فاشن اتفاقات نو أمانتا نمني والجيري بكا غوسا نمني والجيري كيسافو أورومو وني جامو بكا نمني باية ركيساتي باية كان ولينا كده ويوادوف أكا غوسو ماسن إثيوبيا كيستي أكا أمني سعوديتي في يمنيتي مسكينة والفتش سنسانيتي إثيوبيا كيستي هواس أكا ولتين بوسني فين وانا كان ويواد غلطهما غرو موتومان لو دغيسه هدو خيتتي نما اوللا كنا اوفي غلطوب نغيتي